doti gamoji nakaran sidoyate jibole appa koti alaga tufoyate ya doti gamoji nakaran sidoyate jibole appa koti alaga tufoyate abshir mirgi ke tuma jibo borata bore bazu sifu garanara abshir mirgi ke tuma jibo borata bore bazu sifu garanara devu khale devite بنزل قبسو reshmala karrasa samoyatu devu khale devite oromoon akka oomishu gootuwwan haqaa addunyaa hundi oromoodhaaf raga eessarraa akka dhumne eessarraa akka baane oromummaa cimsuudhaaf jecha waamee akka taane ragaa waaqalafaati kan nuti lafaa qabnu oromoon sibiila akka qalbitti hin cabnu diinoo sunu duguuguu oromoo cabsatti os oromoo fixuu gammoojjiif baddatti of duubatti deebi'ee goonni yoo abdiin kutu kun kumaatuu bakka bu'a lafarraa goonni sutu rabbiin akka jirrachaa oromoo lafa guute baddaaf jedhamitti diina qabdee huute ilmaan booranaa ilmaan bareeltu obboleeyyan garaa ofumaa walitti deebi'ee shiboo dharaa maraa nuti oromoon tokko hin bareenna gaaddisoo kotti yeroo mara ofii waliin buunu rakkotti osoo ayyuu jaarsa dubbii tuqamnu diina nama nyaatuun akka salphatti hin cabnu kalee oromoon dukkana keessa ture sababa saniif diina armaaf harkan mure gocha suukkaneessaa nurratti hojjetus diinni har'as ilmaan oromoo dhima jigaara dhiigni gaafa diinni dhaalaan aangoo dhaalchisu kan nu dhufu hunduu ba'aa ilmaan keenya baachisu taaddee birruufaa warra diinni mallise hawwalii oromoo diinni gudeedaan salphise diinni abbaaf obboleessa koo badii tokko malee hidhatti fuura qawwee fannifatee biyya kabajaa qabdu keessa joora mootummaa oromoof ta'u an takkaan agarre bara hundaa gabrummaa baataa obsaan keessa dabarre hin obse gahaa jedhee dhiirri baratee sammuu diinaan cabsu rabbi biraa argate taankiin nama najjeenne qabsoo karaa nagaatiin ala diinni nama ajjeesu bakka argin nama qala leenca fakkii namaa oromoof hojjete akkuma salphaa diinni harkatti galfate nu torkii gadhaabiyaan gafa godhe qilleensa oromiyaa bilisoomse diina siyaasan beena sagaleenaan hiyyoomse ni torkiin dhaabe diiguu dadhabde jarri jalaa uruuf seente rirmii fi farri ni torkii amanaa dhiiga gootataan dhaabate diigamuuf didee humna jarri qabne gaafate. Niitooki oominni lafeen isaa lafee goototaan ittiin ijaarame simmintoon isaa dhiiga qeerrootiin garafame diinni sukkisuuf sitti yaadus laatamu oominni nyaataanii kan garaaf nyaatamu lafeef dhiigni qeerroo kiyyaa hin nyaatamu godhatti oominni diigamu yoomiyyuu dharatti oominni eebjuu saba kanaa hiika qabsoo sabaa guddisaa shira diinaa diiga nu boonsa oominni kaayyoon kee nu qaqqabe fura rakkoo saba kanaa ooyimenni somba sirna qaama argasuu ooyimenni haqa diin akka salphatti hin cabsu ooyimenni tarkaanfatee yoomuu fiigaa of dura ooyimenni ilaalee rakkoo sabaa fura ooyimenni cufuuf diinni rakkoo sitti yaalu ooyimenni goota eenyu wallaalu haqa lallabdi malee yoo dhugaa namaa saamte fira gammachiiftee diina garaa raafte ooyimenni balleessuuf sitti yaadus maqaa baaqaa irraa hin gorre kaayyoon kan kee haqa ooyimenni qilleessa rakkoo sabaa bira hin kutu gaazexeessaan ooyimenni abadan raftu ooyimenni ija koo qilleessa oromiyaa bilisoomse ati kanumaaf gurguranii waan takkan qabdu badii kasi oomishe ooyimenni eessa dhaqe goonni mana hidhaa jira dhaqqabii baasuu dhaloonni goota diinni karaa itti cufe sababa isaatiif biyyi karaan deebisaatti dhufe jawaar jechuun oksijiinii oromooti abbaa maandisaa abbaa qeerroo qarreeti saba isaatiif jecha halkanii guyyaa gubata saba isaatiif rakkoon miidhaamu gaafa sirna wayyaanee gaafa nu hunduu wal taane gaafa barattoonni barnootaan boombii wayyaaneetiin gufatte gaafa barattoonni oromoo rasaasa diinaatiin dhumatte jawaartu tumse koompitara tokko qofaan ayilamaaramtu nurraa ka'e bineensi luguun doofaan bitaa mirgaan diina qabee raasee wayyaanee qaleessa dhakaan nurraa kaase karaa deemtuuf galtuullee jawaartu adda baase nama nuun tolle hundaa jawaartu adda baase jawaar jechuun ilma abbaa gadaa tole waa jedhaaree roorroo inuma didaa kan jawaar abdatu qeerroo walumaan falmanii dida jette roorroo jawaar jechuun sanyii ilee fidaa tole waa jedhaaree roorroo inuma didaa seenaan isaa jaraa wal fakkaatu ilee fi jawweeni of duubatti nun deemsu guuxiif qawweeni dhiirra na taa'ee diina raasu dhiirri seenaa kufee bakka kufee kaasu. kan biraati miti leenci koo jawaa Muhammadii mana hidhaa jira ka'eeti barbaadi badiini balleessanii dhagade waggaa tokkoof ji'a sadii manni isaa hidha maaliif keessa qeerroo mana hidhaa jira jawaartu
aangoo rool baase dhiiga qeerroo biyyaa sababa isaaf taasise galanni jawween badee kan wayyaanee iddaan barbadeesse abiyyi akka aangoo qabatoo jawaartu mijeesse qeerroo jechuun hawwinee jawaar kiyya garaan na gubatee akkam ta'uu kiyya yoo qeerroo jettu qeerroo kakaafte sagalee kee dammaan garaa kee na raafte qeerroo jettuu jedhe yoo achi lallabu malumaan hin cabsaa waan nutti dhabu gaafa ceenduu gaddaa ceebsite oolee hin bulle oromoo diin hidhatti darbate onnee sabaa tulluu ta'ee mul'ata sagalee sabaa ugguramu yoomuu hin dubbata ajjeesaa dhadhee lammii ati dhadhee xayyibaa santu kaleessa nurraa danqee achi buutees dhabne xayyibaa sanii ta'u yaane salphifte baroo yaane sanii hidhatti urguurtee agaasii salphifte wayaa irraa baaftee bakka dhufetti deebifte xayyibaa sanii takkatti akka kumaa eessa nurraa buute eessa dhadhatummaan. Lammaa Magarsaa gootichoonni garaa bara wayyaanee sana wayyaanee godhe daaraa gootota koo maaliif sirraa qaba bakka bu'uun keessan nama ajaba. Gootota Oromootiif bakka bu'uun keessa waan nama hoosisu rabbiin kee gooftaan isin haa moosisu isintu abbaa biyyaa woboo Oromiyyaa isintu fixuu ibiddi rasaasaa taatanii argamtanii sagalee hawaasaa osoo isin jilbiiffanne beelaa fi dheebuun harka keessanii ajjeechaaf reebuun isin yoomuu kennaa fi jilbiiffanne qabsoo keessan dhiiftanii manatti hin dachaane hidhannoo hidhattanii caakkaa keessa bultu saba keessaniif jecha diinaa wuluun gurtu wanti isin dhaabatu woboo Oromiyyaa diina isin falmataartu gootota hidhaa baase akka sabaaf jiraattu woboo biyyaa woboo saba kiyyaa diini kufaa jira bakki jirtanii itti muddaa mana isin baafne aangoon isin macheesse mararoo sabaatti kan achi seesse nuuf jechi jiraattanii fakkaattanii akka bineensaa woboo wobii koo bakka jirtanii wal jabeessa gootota Oromoo hayyuu kee hidhaa baafna alaabaa tokkummaa Oromoo keessatti ol kaafna waayillan jawaarii kan akka baqqalaa kan akka Hamzaa Booranaa yoo nu walii galle diinni keenya godaana. Nagaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Oromoo hunda kan mana hidhaa jiru dhaabakee hayyoota ulee diinaa qabattee akka hin fiinne waan xiqqoo qabattee akka saba kee hin diinne akkuma kafaa ofilachuuf istaadiyoomii cuuftanii jawaarii arguudhaaf walirra dhumtanii Itoophiyummaa Oromummaa dursee cimina Oromummaadhaa addunyaatti agarsiise ilmi Oromoodhaa osoo mana hidhaa taa'u maaltu isin ka'e filannoodhaaf ol ka'u Oromoo maal mana hidhaa jirtu paartiin kafaa'uudha ka'ee goota hidhaa baasi Oromoo ol ba'i. Hacaaluu Hundeessaa goota onnee guutuu atiin sabaaf jecha lafa seenaa lafaa fuutu nu biraa si fuudhee kichuutti si kutee otoo si jaalannoo ati nu biraa duute si dhabne Finfinnee keessa Hacaaluu nyaate namaa miti bineensa geerartee tuttuxxee madaa nutti kaaste geerartee sirbitee garaa keenya raafte Oromoo siin jedha warra gadaa shanii warra odaa shanii nama kee ajjeesaa asirratti yoo qaani. Gootota kee hundumaa fakkaataa akka jawaarii mana hidhaatti dhaqii hidhaarraa baraarii gootota baay'ee qabdaa kan mana hidhaa keessaa dhaqqabii baasii warra harka jiru bineensa fakkaataa akka koo harka hin laatin biddeena lagaan bukeeffame yoomiyyuu hin nyaatin fakkaataa akka keetii hayyoota mana hidhaa akka hidhaarraa baaftu amanas hin jedha. Wabii keetti jawween of duubatti sin deebisuudhaaf qawween rabbiif Oromoo abdatee biyyatti gale malee si abdate Oromoo yoom abdate jalee dhiira seenaa gootaa bakka kufee kaase dhiirri galtuuf hattuu gargaritti facaase qeerroo faffacaate guruupiitti goote yeroo gabaabdutti diina kan kee moote atiin mijeessitee aangootti kennite galata qabsoo keetii hidhatti si darbite hidhaan gaachana gootaa abshir jawwee koo inni moota atiin diina kennaaf gufuu taate rakkoo hidhaarraa bahuun himaa dhufa gaaf tokko obsi jawwee koo dukkanni bariiti diina kenna hunda gootonni ariiti. Ijjannoon jawaarii du'ee dhabama malee akka goototaatti of duubatti min deebisuuf gara boodaatti of fuulduratti furgaatee akka haroo yaa'u amaanaa goototaa tasa lafan kaa'u qabsoo Oromootiif du'ee biyyee nyaadha hanga yoom bitamee garaafan jiraadha kan Oromoo gane kan salphate hin agarre kan milkaa'in agarre kan salphate malee qabsoo jawaarii hunduu biyyatti gale warri Oromoof gantan qabsootti dhiistanii warri qabsaayaa gurgurtanii ofii galtanii ciistanii lafeef dhiiga Oromoo irra tarkaanfattanii qabeenyas qabsaa Oromootti diinatti gurgurtanii amshir seenaan jalaa hin baatan waan feetan godhaa Oromoo jalaa hin taatan hidhamuun jawwee walitti isin naqe walis hin nyaachise gatii kafalaa jirtan ifatti isin baasise diraamaanis hojjettan kan guyyaan bahu hamaan qola isaanii ulfinatti bahu jaanjoftee akka eelee cabdee waan goota bittuu harka keessanii dhabdee garii isiniif bitamullee faayidaa xiqqootti saniin Oromoo saamtanillee waan xiqqootti kan seenaa gurgurate amaanaa goota lafa kaa'ee waan xiqqoo fudhachuudhaaf shaggaritti ol yaa'e barraan baate aduu
baay'irraan baatii aduun ganamaa yoo hunduun shakkamaa gabruun fataa ifaan naamti harkaa namni hunduu karaa bahuu wal shakkaa qabsootti as deebii lakkii isheen urtaa yoomsi eegaa galtuu yoom nuftaa kakalee saba kanaa waa meeqa akka ta'e har'a faayidaa xiqqoof shaggaritti ol yaate hanga maqaa kee balleessitu hanga onnee sabaa madeessitu seenaa gantaa lafa keettaamee akkamiif hin nyaattaa. Kakaayyoo hidhanne jiruuf lammii sibsatti gabrummaa dhaabatee dhiiga ofii jiksati osoo gadi hin jenne osoo gadi hin dhiibne osoo qabsoo ganee saba ofiitti ittiin dhiibne osoo sabaaf iyyuu saba kanaaf jedhee hidhaa qaalittii hidhaatti galee qeerroo Oromoo yaa qeerransa kiyya jawaar hidhaa baafadhu Oromoo kufteerti bakka kuftee kaafadhu Oromoof rabbiin malee hin qabu jawaarii ka'iitiin loli hidhaarraa baraare. Barreessee kan inni barreessaa Abdurrazzaaq Gammachuuti. Horaa bulaa galatooma. Shimala karra saasa mooyatu deemuun kalee deeme